daa'imman umriin isaanii waggaa 18 gadi waraanatti geessuun yakkadha akka seera addunyaatti. Humnaanis waraanatti geessuun namoota humnaan dirqisiisanii waraanatti geessuun yakkadha. Kanaaf yakka ta'uusaa seerota akkamiitu dhorkaa? Seerota sana irraa dubbachuun barbaachisaa waan ta'eef irraa dubbanna jechuudha. Egaa seerri inni jalqabaa Geneva Conventions jedhama. Geneva Conventions kan bara 1949 bahe seera waraanaati. Seera ittiin waraanni addunyaa ittiin buludha. Kanaaf seera sana immoo Itoophiyaan mallatteessitee fudhattee jirti. Seera sana cabsuun yakkadha jechuudha. Seera sana yoo cabsanii nama gaafachiisa. Haa ta'u malee egaa Itoophiyaan seera sana waan fudhattee jirtuu fi keessa isaa galee xiqqoo dubbachuun barbaachisaadha. Geneva Convention yeroo jennu Geneva Conventionii 4tu jira. Geneva Conventionii isa 4 sana keessaa isa 4ffaadha kan dhimma daa'imman waraanatti bobbaasuun dirqiin qabanii waraanatti geessuun yakka ta'uusaa kan labsu. Keessattuu the fourth Geneva Conventions of the 1949 keewwata 51 jalatti akka murametti daa'imman umriin isaanii waggaa 18 gadi ta'an waraanatti geessuun yakka waraanaatii jedha. Yakka waraanaatii jedha. War crimes. Nama kamiyyuu taanaan immoo humnaan draft gochuun humnaan dirqiidhaan fuutee waraanatti geessuun yakka waraanaatii jedha. Kanaafuu umriidhaan ni murteessaa. Umriidhaan waggaa 18 ol waraana immoo kan deeman fedhiidhaan ta'uu akka qabu Geneva Conventioniin seera addunyaati. Itoophiyaan seera sana fudhattee jirti. Sana cabsuun immoo yakka waraanaa fidaa jedha. Seerri addunyaa biraa kan daa'imman yookaan nama umriin waggaa 18 gadii dirqiidhaan gara waraanaatti yoo mootummaan geesse qaamni kamuu yoo fuudhee geesse yakka kan taasisu International Labour Organization Conventioniidha. Innis immoo bifa child laboriidhaan laala. Sunis yakkadha. Kan biraa immoo Rome Statute kan jedhamudha. Rome Statute bara 1998 kan bahe 2002 hojiirra oolee akka lakkoofsa Awurooppaatti. Rome Statute jechuun seera addunyaa ta'ee kan International Criminal Court hundeessee jechuudha. Mana murtii yakka addunyaa kan hundeessee Rome Statute jedhama. Rome Statutein kun yakkoota addunyaa yakka gurguddaa yakka addunyaa jedhaman adabuudhaaf bahee yakkoota gurguddaa addunyaa jedhaman arfan sun tokko genocideidha. Lammaffaan yakka waraanaati. Sadaffaan crimes against humanity kan jedhamu yakka farra namummaa irratti raawwatudha. Arfaffaan immoo yakka aggression crimes of aggression jedhama. Achi keessatti egaa yakka waraanaa warra jedhaman jalatti kaa'ee jira. Mootummaan biyya tokko yoo ijoollee waggaa 18 gadii dirqiidhaan waraanatti geessuudha yoo yaale yakka waraanaa akka ta'e akkuma Geneva Conventionii Rome Statutiinis ijoollee daa'imman dirqiidhaan waraanatti geessuun yakka akka ta'e ni labsaa jechuudha. Egaa Itoophiyaan Rome Statute kana mallatteessine haa ta'u malee Geneva Conventionii mallatteessitee fudhattee jirti.
Room Statute jechuun kan mana murtii yakka addunyaa International Criminal Court miseensa miti Itoophiyaan. Biyyoota 124tu miseensadha International Criminal Court kana keessatti. Achi keessaa Itoophiyaan biyyoota itti hin hirmaanne keessa jirti. Maaliif Itoophiyaan itti gaafatamummaa baqatti jechuudha. Yoo yakka kana goote hidhaa fi waan garagaraatu hooggantoota irratti bahuu danda'a waan ta'eef sana baqachuuf jecha mallatteessine Itoophiyaan haga yoonaa. Haa ta'u malee sana mallatteessuu dhiisuun mirga hin taasisuuf. Mallatteessanii fudhachuu dhiisuun mirga kootii jedhanii daa'ima waraanatti oofuun mirga hin taasisuuf yookaan immoo yakka waraanaa garagaraa raawwachuun bilisa nama hin baasu yookaan immoo jenosaayidii gaggeessuun bilisa nama hin baasu yookaan yakkoota farra namoomaa ta'an raawwachuun yookaan biyyoota ollaa weeraruun mirga namaan ta'u jechuudha. Maaliifi deemee itti gaafatamummaan hin dhufadha. Karaa garagaraatiin itti gaafatamummaan dhufa. Amma yoo fakkeenyaaf mootummoota gamtoomanitti manni maree nageenyaa dhimma sana fudhatee ilaalee mana murtii yakka addunyaatiin keezii Itoophiyaa ilaali jedhee manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii yoo waan sana fuudhee mana murtii yakka addunyaaf aangoo kenninaan manni murtii yakka addunyaa keezii Itoophiyaa ilaaluu danda'a. Kanaaf manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii yoo walii galee dhimma sana akka manni murtii ilaalu goonaan ilaalama jechuudha. Jalaa ba'uun hin danda'amu jechuudha. Yoo sana ta'uu baates immoo karaa garagaraa itti gaafatamummaan hin dhufa jechuudha. Maaliif kuni seera addunyaatu labsa waan ta'eef seera addunyaa ofii mallatteessitees haa ta'u ofiituun mallatteessiin akka addunyaatti fudhatama argannaan jalaa ba'uun hin danda'amu. Hojmaata addunyaa ta'eera waan ta'eef jechuudha. Daa'ima waraanatti guuruun humnaan dirqiidhaan daa'ima waraanatti geessuun yakka waraanaati jechuudha. Nama adabsiisa. Isarra darbee immoo wanni keessattuu Genevaa Konvenshinii keewwanni 51 maal jedhaa? Propagaandaadhaan illee nama amansiisuuf yaaluun waraanatti akka namni deemuuf propagaandaadhaan nama amansiisanii waraanatti geessuun mataansa yakkadhaa jedha. Propagaandaadhaan nama sodaachisanii akka namni gara waraanaatti deemu gochuun yakkadhaa jedha. Kanaaf wanni bu'uurri seera addunyaa ifadha jechuudha. Dirqamaan yookaan propagaandaatti gadhiiftee namni akka amanee gara waraanaatti deemu gochuun yakka ta'uusaa biyya Itoophiyaa keessatti namni hin beeku. Halkanii guyyaa propagaandaatti gadhiisuu namni yeroo hunda waa'ee waraanaa odeessaa, Abiyyis waa'ee waraanaa halkanii guyyaa waa'ee waraanaati kan inni odeessu. Kanaaf nama hunda gara waraanaatti gaggeessu kun mataansaa yakkadha. Propagaandaadhaan ijoollee xixiqqoo sassaabanii gara waraanaatti geessuun yakka waraanaati. Kanaaf bu'uura seera addunyaatiin ifadha jechuudha wanni kun. Bu'uurri seera addunyaa ifadha. Amma asirratti wanni biraa gaaffii ta'ee dhiyaachuu danda'u waraanaa fi biyyoonni tokko tokko tajaajila waraanaa kennuun dirqama godhuu danda'u. Kompalsarii gochuu danda'udha. Amma egaa yoo tajaajila waraanaa jechuun tajaajila waraana keessa seentee tajaajiluun bifa kompalsariitti dhiyaachuu danda'a yoo ta'e seeraan bahuu qaba. Seeraan labsiin bahee paarlaamaa biyyattii irra ga'ee yookaan immoo heera biyyaa keessa taa'ee heera biyyaa keessatti ifatti taa'ee yoo lafa taa'e uummanni irratti walii galee jennaan tajaajila kennuun hin danda'ama. Haa ta'u malee haalli Itoophiyaa immoo biyya wal waraansa keessa jirtu waan ta'eef
sa'aatiitti dimokiraasiin hin jirreef filannoon walabaa waan hin jirreef seerri bahee seera uummataati jedhamu hin jiru. Seeruma sana iyyuu hin qaban jechuudha. Amma boodattan dhufa waa'ee Itoophiyaa. Kanaafi akka waliigalaatti seeronni addunyaa international law'uun child laborii, child soldiery, compulsory forced conscription hunda kana ni dhorka. Humnaan waraanatti geessuun dhorkaadha jechuudha. Keessaa immoo daa'ima ijoollee waggaa 15 gadi, ijoollee iddoo tokko tokkotti ijoollee waggaa 13 fa'aa geessu karaa irraa qabanii. Kun hundi yakkadha jechuudha. Kanaaf akka seera addunyaatti ni adabsiisa jechuudha. Waan kana yoo godhame. Kanaaf akka waliigalaatti namni waraana dhaquu barbaadu tokkoffaa umriidhaan 18 ol ta'uu qaba. Lammaffaa immoo fedhii qofaan ta'uu qaba jechuudha. Yoo kanaa ala ta'e yakkadha, yakka waraanaati jechuudha. Ni adabsiisa, guyyaa eeggateetu adabsiisa.